Warri Rabbitti amane lallabanii khaaliyanii kaa! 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 Banne! Dhumne! Akka taanu dhabne! Kaa! Kaa! Kaa nabiyyoota Rabbi bira yaana! Rabbi bira nu haa dhaqaniiti! Kaa! Waliin jedhe nami martuu wal qabatee wal guure Nabiyallaahi Aadam bira dhufan. Abbaa keenna Aadam bira dhufanii yaa abaanaa! Yaa abaanaa! Istaftih lanal jannah. Yaa abbaa keenna Aadam, sirraa dhufne, sirra argamne, at abbaa keenna, at nama keenna siif jecha addunyaa irratti argamne, istaftih lana aljanna, Rabbi bira nuu deem, akka Rabbiin jannaa nuu banee jannata Rabbii seenu, mee Rabbi nuu gaafadhi yaa Aadam, anta khaliilullah. Ati jaalallee Rabbiiti, anta abul anbiyaa, ati abbaa nabiyyootaati, ata nabi abbaa nabi Ishaaqiiti, ata abbaa nabi Ismaa'iiliiti, ati abbaa nabi Yaaquubiiti, ati abbaa nabi Yuusufiiti, ati abbaa nabi Muhammadiiti alayhi salaatu wassalaam, ati abbaa nabiyyootaati, istaftih lana aljannah. Yaa Muhammad! Irfa' ra'sak, mataa ol fudhadhu. Sal tu'xa, kadhadhu in kennamta. Ishfa' tushaffa', jaarrummaa tee dhaabbadhu, jaarrummaan tanteellee ni aqbalamti. Alhamdulillah Almahmuudu huwa Allah Almusallaa alayhi Muhammad ibn Abdillah Almardiyyu ashaabi Rasuulillah Sallallahu alayhi wa sallam amma ba'd. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dura ibaadaa nu salaanni kana Rabbi nurra haa qeebaluti. Ibaadaa Rabbi biratti daraja ittiin argannu ka qiima nuu qabdu Rabbi nu haa taasisuti. Yaadaa fi muraada keenya Rabbi nu haa gootu. Waan nu yaannu oli Rabbi nu haa tahuti. Muhaadaraa teenna saatiin nu qabnulleen saati gabaabdu. Ilmaan namaa kunin Rabbiin khuliqal insaanu min ajal. Ilmi namaa jarjararraa uumame. Masjida keessa nami taa'uu dandahu nam gabaabaa. Yoo asii gad baatellee haasawumaa fi shaayii dhuguu fi waanum dhibi malee namni khayrii guddoo wahii irra jiru hin jiru. Idan waan tureef guyyaa tokko dhufa ka ustaadii faan guyyaa wahii nu wa'adiyu ka muhaadara guyyaa tokko tokko ilmaan namaa jalaa jarjaruun gaarii miti. Amalan godhatinaa. Amalan godhatinaa. Yoo Rabbi fedhe wanni nurraa haasofnu kan nurraa dubbannu waan gabaabduudha. Laakiin waan Islaama keessatti miidhamee bade ka akki dhabe ka akki malee jira kanarraa haasofna. Sulleen Al amaana. Amaane irraa haasofna. Muhaadaraan teenna gabaabduu tahumaa waliin ilmaan namaa waan dheertuu hin jaalatu. Arree karaa dheera deemte uddeellaatti irra ba'a jedhan. Yoo abbaan uddeellaatti hin dhoowwin harree karaa dheera deemte uddeellaan irra ba'a. Uddeellaan beektanii? Harree udduu kaayan san. Muhaadaraalleen waan gabaabduu dassa ka fastii isii beeytu ka miishoo isii beeytu. Muhaadaraan teenna al amaana amaanaarraa dubbanna. Amaana Rabbiin keenna tabaaraka wa ta'aala amaanaa irraa yoo haasawu innaa caradna al amaanata ala samaawaati wal ardi wal jibaali والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. رب إنا عرضنا الأمانة أمانة كان سماء الرفدين Yaa samaa'i amaanaa hoo Qur'aana kiyya baadhi deemiin. Wal ardi wal jibaali lafallee yaame yaa lafa amaana tiyya tannarraa fuudhi. Yaa gaara yaa gooro amaanaa tiyya tana fuudhi. Fa'abayna an yaxmilnahaa. Wa ashfaqna minhaa wa hamalaha al-insaan. Samaayiin hin didde, lafti hin didde, gaarri hin didde. Wa hamalaha al-insaan, ilma namaatti amaanaa san qeebale. Innahu kaana, ilmi namaa tahee jira, zaluumaa, ka lubbuu ufii miidhe, waan hin dandeenne baate, jahuula, maalumma amaanaallee hin beeku jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'ala. Ilmaan namaa kan nama gaara guddaa kanatti, samaayii nu jala gaaddiseefannu kanatti, lafa gaarri irra dhaabbatu ka khalqiin Rabbi guutuun irra jirutti Qur'aana baachuu didee, ilmi namaa ka mana kana fuudhanii irkaayan baachuu hin dandeenye amaanaa Rabbi san baatte. Amaana samaa'iin didde, ka gaarri dide, ka lafi dide, ilmaan namaa baatan. Ajiib! Laakiin amaanaan lama. Amaanaan nu asitti irraa haasofnu lama. Tokko amaanaa Rabbiiti. Amaanaan Rabbi Qur'aana, ibaada. Bakka Rabbiin dhaabbadhi siin jedhe dhaabbadhi. Bakka Islaama irraa hin tolle hin dhaabbatin. Amaana Rabbiiti kun. Amaanaan taan amaana siif obboleessa kan kee gidduu jirtu. Nama wa si bir keewwata. Amaanaa namni si biraa qabu jabeessuu fi akka inni si kenne galchuu irraa dubbanne. Lamaanuu amaanaa. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam fi aakhiri zamaan, gaafa qiyaamaan dhiyaattee jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, yanaamu rajulu nawma fatuqbabu al-amaanatu min qalbi. Halkanuma tokko nami rafee ganama yoo irriiba irraa kahe qalbii isaa keessa amaanaan hin jirtu. Fayadhallu atharuhaa mithla alwaqti jedhe Nabi Muhammad salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi. Bakki amaanaan irraa fuudhamte sun akka biduu taate hafti jedhan. Amaanaan keessaa fuudhamte. Namni tokko har'a wal hin amanan. Aakhira zamanaa yusbihu nnaasu yatabaaya'uuna falaa yakaadu ahadun yu'addi al-amaana. Namni baallama walii seene, marhaban, baga dhufte, sii galcha, torbaan tokko sii deebisa, ji'a tokko sii deebisa, waggaa tokko sii deebisa jedhe wa namarraa fuudhe, wa namarraa liqeeffate. Falaa yakaadu ahadan yu'addi al-amaana. Namni amaanaa san galchu hin jiru jedhan akhira zamana. Subhaanallah. Hattaa yuqaal inna fi banii fulaan rajulan amiina. Nami nam amanuu dhabee gos qaraaba war sunii keessa gurbaa dansaa amanamaa tokko jira jedhan. Laala, qaraaba guutuu keessaa nam tokko maqaa dhawan. Gossu keessa, gos ebelu fa keessa gurbaa bareedaa wahii jira. Gurbaan amanamaan ka akhlaaqa gaarii qabu, ka waan namaa jabeessu gurbaa akkasii jira jedhan. Ummata guutuu keessaa nama tokko himan. Fi aakhiri zamaan. Hatta namni nama siimaan isaa bareedu, fuulli isaa midhaan, kamisa keewwata, imaama uffata, imaama uffatee deema. Laakiin Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, yuqaalu lirrajul maa ajladahu, maa adfarahu, maa aqalahu, wamaa fi qalbihi mithqaalu habbatin min khardalin min iimaanin, aw kamaa qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam. Namni nama faarsee, ee gurba kana maal takka midhaaqs, maal takkan tolche, edebtii isaa, akhlaaqa isaa, shooba isaa, haasawa isaa ilga qabata, fuula Rabbi dura dhaabbata, fuula isaan hin malle hin dhaabbatu jedhe ilmaan namaa faarsa. Laakiin Rabbi biratti qalbi isaa keessa haga firee goommana iimaanni tokkolleen hin jiru jedha. Nama akkasii jira bee. Wal sossobiina, wal sossobaate dhamiin ibroo. Wallaahi billaahi. Laala, ilmaan namaarra wayaa qofa laala, wayaa. Wayuma beek. In salaata, in sooma, siima isaa areeda, imaama, qammisti, yaa Allah, tinaf. Laakiin keessaan wama hin jiran. Ummata akkasiillee Rabbi nuun godhin. Amiin jedha. Hadiisa tokko isinii hima. Hadiis kanaaf as dhufe ani. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam يجمع الله تبارك وتعالى يوم القيامة الناس. Guyyaa qiyaamaa ilma namaa kulli Rabbiin diida tokko wali qaba. Ka namni tokko waya ofirraa hin qabne. Namni tokko waya hin qabu. Diida takkatti Rabbiin ilmaan namaa wali qabee, namni rakkatee bakka uf kaahu dhabee, aduun taakkuu takka nama dhiyaatti, taakkuu takka. Aduun tunini garri ow'aan ol deebi'ee jira. Udduu isii takka nu towa bara. Gaafas gamsa si galchanii sanuu taakkuu takka si dhiyaatti. Taakkuu takka qofa. Ajiib. Namni rakkatee bakka uf kaa'u dhabee cinqamnaan, fayaquumu almu'minuun hattaa tuzlafa lahumul janna. Warri Rabbitti amane lallabanii kaali'anii, kaa kaa kaa, banne dhumne, akka taanu dhabne, kaa kaa kaa, nabiyyoota Rabbi bira yaana, Rabbi bira nu haa dhaqaniiti kaa waliin jedhe. Namni marti wal qabatee wal guure Nabiyallaahi Aadam bira dhufan, abbaa keenya Aadam bira dhufanii, "Yaa abaanaa, yaa abaanaa, istaftih lana aljanna. Yaa abbaa keenya Aadam, sirraa dhufne, sirra argamne, ati abbaa keenya, ati nama keenya, siif jecha addunyaa irratti argamne. Istaftih lana aljanna. Rabbi bira nuu deem, akka Rabbiin jannaa nuu banee jannata Rabbii seen mee Rabbi nuu gaafadhi yaa Aadam." Aadam akkeedhe, "Hal akhrajakum min aljanna, hal akhrajakum min aljanna illaa khati'atu abiikum? Isi jannata Rabbii irraa waan isin baase jira? Dambi abbaan keessan hojjate malee waan biraa jannata Rabbii irraa isin yaase? Waan jannata irraa nu baase beektu? Sila bar yoo waan jannata Rabbii kee ciifna, amma yoo waan jannata Rabbii keessa ciifna, maaltu keessa nu yaase? Abbaa keenya keessa nu baase Aadam. Muka Rabbiin hin nyaatin jedhee nyaate. Muki sun caatii tahinna. Caatii ta'uun ooltu, muka faarsaati caatiin. Muka Rabbiin hin nyaatin jedhee nyaate, suniin jannata Rabbii keessaa bahe. ولا تقربا هذه الشجرة أيه فتكونا من الظالمين. Muka kanatti hin dhiyaatinaa yaa Aadam, yaa Hawwaa. Jaarsi sheexaanni itti dhufe, sheexaanni osoo Aadam uumamee isa ruuxiin keessa hin kaa'amin ka balbala jannata dura ciisu. Na dhaga'uu jirtanii? Aadami balbala jannata dura ciisu. Ruuxii hin qabu bara. Qafoo ruuxii hin qabu. Balbala jannata dura ciisu. Ibliisir deema dhufe. Ibliis gaafarii fura jannata isatti harka qaba. Sheexaanni gar miila kan deddeemee laalee, gar mataa kanallee deddeemee laalee, afaan qabaa miti, udduu qaba, afaan qaba jedhee laalee, eegee afaan qabaate, afaan kan waan keekaahu barbaada. Kanumaan bada jedhe. Ilmaan nama wanni inni baduuf maal? Afaan qabu, waan mas keebbus qalaq fangasseena qabu. Waan asii gad dabarsu qofaaf du'u. Akkasu waan as kee gabbuusu yoo argate, haraam taate halaal taate, danti irraan qabu. An quufee dhalla. Rabbiin uumee jannata seensee muka sanirraa dhowwinaan, Aadami gad dhufee itti haasawee, jaarsi dide, dadhabee, jaarsi dadhabnaan jaarti dhaqa. Sheexaanni beeku jedha, dhiir dadhabu iwoole sinna haa. Jaarti dhaqe. Jaartii cinaachi lamaan dhahee, mukaan qopheessitee fi urgeessitee fi mi'eessitee fi Aadamii kennite. Aadam mukaan nyaatee achirraa jannata keessaa bahan. "Yaa ummata kiyya," jedha Aadam. "Anaan jannata Rabbii keessaa baatanii, ana anuun bahu, tiyyaanuun bahu. Idhabuu ilaa ibnii Ibraahiima. اذهبوا إلى ابن إبراهيم خليل الله عليه الصلاة والسلام. Gara gurbaa kiyya Ibraahim dhaqa." Nabi Ibraahim beetanii? Gara gurbaa kiyya Ibraahim dhaqa, Khaliilillaahi, jaalallee Rabbii ka tahe, ka Rabbiin keessaan jaalate, ka Rabbiin keessaan filate, nam sun dhaqa edhee Ibraahimitti erge. Faya'tuuna Ibraahiima, ummanni guutuun Ibraahimi gad dhufe. Yaa Ibraahim, Yaa Nabiyallaahi Ibraahiim, anta khaliilullaah, ati jaalallee Rabbiiti, anta abul anbiyaa, ati abbaa nabiyyootaati, ata nabi abbaa nabi Ishaaqiiti, ata abbaa nabi Ismaa'iiliiti, ati abbaa nabi Yaaquubiiti, ati abbaa nabi Yuusufiiti, ati abbaa nabi Muhammadiiti alayhi salaatu wassalaam, ati abbaa nabiyyootaati. Istaftih lana aljannah, akka Rabbiin jannata nuu banu beeni Rabbi nuu gaafadhi yaa Ibraahimii keenna jedhanii Rabbi Ibraahimitti himatan. Ibraahim jechuun abbaa tawhiidaati. Guyyaa qiyaamaa warra wal argu Rabbi nu haa godhu. Ummata amiin jedha. Waan Rabbiin qoodeen beekta. Ibraahim abba tawhiida, abbaan isaa ammoo abba shirkii. Qoode moo hin qoodne Rabbi? Qoode bar. Abbaan isaa abba shirkii, taabota gurguru. Taabota hin beektaniyyuu. Sanama gurguru, abbaan isaa taabota. Taabota dhaqee gurguru. Ibraahim diqqaa gayyaamee kotte dhee taabota kana gurguredhe, abba 5 6 itti kenne gurguredhaan. Yoon gurgurre halkan kan fula bultu barbaada jedha. Gurguramaa dandeenyedha. Hayyee marhaban jedhee irraa fudhatee achi gabbaheeni taabota kaan mizima mataa walitti hidhee, mata isaanii wanni akki nama jiraa miti, mataa itti godhanii harka funnaan afaan itti godhan, mata isaanii kan mizima taabota mataa walitti hidhee aada dheereessee laf buusee laf hirkisee, mee namni narraa bitu waan yoo at gabbarte siin fayyanne, yoo ati lakkifte siin rakkifne, mee eenyu narraa bitaa jedhee katamaa keessaa labsate. Eenyutu irraa bita gaa? Nafirraa bitu jira? Waan abbaan akkana labsatu inni tokko irraa bitu hin jiru. Akkanatti labsata. Abbaa tawhiidaa, shirkii buqqise, kufrii buqqise. Laakiin abbaan isaa Aazar abbaa shirkiitiin qoode Rabbiin kiyya gargar. Ibraahimilleen ummanni itti gad dhufee, Rabbi bira nuu dhaq, jannata Rabbi akka Rabbiin nuu ban jennaan akka jedhe: yaa jamaa, nafsii nafsii nafsii, lastu bisaahibi dhaalik, an lubbu tiyyaanu bahuu hin beekuu, tiyyaanu hin bahu. Kijiba sadi kijibe, kijiba sadeen saniifuu hin bahu jedhe. Kijiba sadi kijibe bee, kijibi sadeen ammoo yoo laalan kijibaa miti. Nama kijiba sadi himatu maal jettaan? Kijiba sadi calla. Kijiba tokkoffaani, kijibi tokkoffaan, gaafa zamana isaa ummanni kulli mushrika, ayyaana diidatti bahan. Ibraahimillee yaamanii, koot ayyaana dhaqna, ayyaana taabota kenna jennaan, innii saqiimun, an fayyaa miti, fayyaa beek, an fayyaa miti. Laakiin niyya isaa keessa maal yaade? An waan isin gabbartan kanirraa fayyaa miti, akkasitti niyyate inni. Tokkoffa kan kijibe dheeysa tokkedha. Kalammeesoo, gaafuma warri bahe suni warri muka gabbar, muka wal birna kanii muk guddaa diqqaa kayittaan hidhanii, number one, number two, number three jedhanii gabbaran akkasii jira. Warri biraa bahee namni tokko, dhiirti tokko illee hin jirtu, namni marti koon jedhake taabota gabbara. Dhagaraa fudhatee mukaan mizima mataa irra cira, cirum ciree cirum ciree guddaa hambisee dhagaraa itti fannisee biraa deema. Uummanni galgala yoo gale taabonni isaanii marti cirame, guddaatu dhagaraa asirraa qaba. Namni akkana godhe tokkollee hin jiru Ibraahim malee. Ibraahim gayyaamaa jedha. Qabanii fidan. Ibraahim sitti akkan godhe jennaan, anaa miti bar, guddaa dhagaraa harkaa qaba. Yoo inni isin jalaa dubbate mee gaafadha jedhe. Akkam warri didiqqaa kun na waliin gabbarama jedhe, guddaan kun uf jala fixe, yoo dubbate gaafadha jedhe. Aji kijibi lammeessoon kan kijiba dheessaa. Sadaffaa, mootii Misra Numruud ibnu Kana'aan, warra addunyaa guutuu bi'asrihaa, addunyaa guutuu bayna al-mashriqi wal-maghrib, namni addunyaa guutuu bulche nama afur calla. Nami lam Islaam, nami lama kaafir. Lamaan Islaamaa, tokko Nabiyallaahi Suleymaan, addunyaa guutuu bulche. Deemsa ji'a 2 maghribaa fi asraa jidduu dhaqee deebi'a. Subhaanallah, qilleensa yaabbata. Ka lammaffaa Dhulqarnayn. Ata'arifuuna Dhulqarnayn? Hin beeytanii? Ka Suuratul Kahfi keessa Rabbiin haasawe san addunyaa guutuu bulche lama. Warri lamaan kaafira, tokko mootii zamana Nabi Ibrahim kan Misraa jiraatu Numruud jedhama. Kaalleen Bukhtanassar, ka ibidda gabbaru, ka majuusaati. Warkan afran Bukhtanassar jedhama tokko. Kaalleen Numruud jedhama. Numruudiin kun zamanni inni jira zamana Nabi Ibrahim. Kijiba sadaffaa dubbachuu deemaa jiru. Ibrahim haadha mana isaa Saarraa waliin, haadha mana isaa Saarraa Misraa waliin deeman. Saarraan jaartiin isaa kimala midhaagti. Fuudhanii Misra waliin deeme. Nami wayii Numruudi gad dhufee mootii kanatti, "Yaa mootii keen, warra lamatti biyya kee seene. Gurbaa tokkotti intala bareeddu wahii harkaa qaba. Sun sii malee nam biraatii hin toltu," jedhee. "Qabaa naa fida," jedhe. "Qabaa fida." Qabanii fidan. "Rabbiin kee eenyu?" jennaan, "Rabbiin kiyya Allah," jedhe. "Rabbiin kiyya ka ajjeesee jiraachisu," jedhe. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه. "Rabbiin kiyya ka ajjeesee jiraachisu," jennaan Numruuda keedhe. Nabi Ibrahim akkana jennaan, "Nalleen ajjeesee jiraachisu." قال أنا أحيي وأميت. Akkamitti jennaan, nama lamatti hidhaa jira. Tokko gabbaasee ajjeesee, tokko gallakkise. "Ajjeesee jiraachisee miti," jedhe. "Haya, tole, kana goote, Rabbiin kiyya aduu gara isiin baatuuniin baasa, ati gara isiin dhiituuniin baasi," jedhe. فبهت الذي كفر. In dhama, in wareere. والله لا يهدي القوم الظالمين. Intala irraa fudhachuu barbaade. Ibraahim bira baasee, "In fudhadha, intalti tun tiyya," jennaan, إنها أختي. Jaarti isaatiin Ibraahim, "Isiin obboleetti tiyya." Yoo inni niitii tiyya jedhe irraa fudhata. Ajjeese. "Obboleetti tiyya," jedhe kijibe. Laakiin asin maal yaade? Obboleetti tiyya islaamummaa keessatti akkasitti ni waada. Inni kan sadeen kijibee, kijiba kan sadeen warra itti gad dhufe sanitti himan. Bakka sii deebi'e beek dubbi fahamte. Rabbi nu haa fahamsiisu. Ummata lamiin jette moo amiin jette? Warra waan dhaga'ee fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Nabi Ibraahimiin kiyya in dide, "Naan taatu," jedhe. اذهبوا أو اعمدوا إلى موسى، اعمدوا إلى موسى الذي كلمه الله تكليما. Beena Nabi Muusaa dhaqaa, gurbaa osoo inni addunyaa irra jiru Rabbiin haasaweeni, ka waasixaan tokkolleen jidduu hin jirre, ka Rabbiin ufiin haasaweeni, gurba sun dhaqaa gaafadha jennaan. فيأتون موسى. Ummanni guutuun Nabiyallaahi Muusaa dhufe. "Yaa Muusaa, أنت كليم الله." Ati nama Rabbiin dubbise, nama Rabbiin haasaween. استفتح لنا الجنة. Akka Rabbiin jannata nuu banu Rabbi nuu kadhadhu, Rabbi nuu gaafadhi jennaan, Muusaan akka jedhe, "Allubbu Rabbiin ajjeesi naan hin jedhin ajjeese suniinu bahuu hin beeku. نفسي نفسي نفسي، lubbutiyya tarkaana qaba. اذهبوا إلى عيسى كلمة الله وروحه." Gara Nabi Ciisaa deema, kalimaa Rabbii ka ta'e, ruuxii Rabbii nam sun dhaha, Ciisaa dhaha. فيأتون عيسى. Ummanni wal qabatee Ciisaa dhufe. "Yaa Ciisaa, at kalimaa Rabbiiti, nama Rabbiin haasa'uun." Nama Rabbiin kalimaa kun jechuun uumame, ka abbaa hin qabne, haadha callaa irraa dhufe. Nabiyyi Rabbii, istaftih lana aljanna, akka Rabbiin jannata nuu banu Rabbi nuu gaafadhi jennaan, lastu bisaahibi dhaalik, tiyyaa miti, naan hin maltu, bakka kiyyaa miti, idhabuu ilaa Muhammad alladhii qad ghafarahu Allahu lahu maa taqaddama min dhanbihi wa maa ta'akhkhar. Muhammad bira deema, gurbaa Rabbiin dhanbii dabartee fi taganaa dhuftullee Rabbiin lakkiseef, nam san bira deema, rakko tokko ka isinitti himatu hin qabu, dhanbi cufa Rabbiin lakkiseef, isa bira dhaqaa, isa kadhadhaa. Faya'tuuna Muhammadan, Nabi Muhammadi gad dhufe ummanni guutuun. Nabi Muhammad bira dhufnaan, yaa Nabi Muhammad, qad ghafarahu Allahu laka maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhar, dambii tee ta dabarteef ta ganaa dhuftullee Rabbiin sii lakkise, sii araarame, at sayyida ilmaan namaati, istaftih lana aljanna, akka Rabbiin jannata nuu banu Rabbi nuu gaafadhi yaa Nabi Muhammad jennaan, taf jedhee ol kahee Rasuulli, ana lahaa, gaarri ani hin diigne hin jiru, tun tiyya jedhe, waan kiyyaan na dhuftani jedhe Nabi Muhammad salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Ummata nabiyyii kanaa tahuuf alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ni'maa beek, Nabi Muhammad ummata isaa tahuun ni'maa beek. Ni'ma diqoo miti beek, ni'ma gurguddoo. Rasuulli ol ka'ee arshii jala dhaqee arshii jala sujuuda. Waan takkaa nami Rabbiin hin kadhatin achin Rabbiin na gabbara jedhe Nabi Muhammad salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Faaruu takkaa nami Rabbiin hin faarsin achin Rabbiin na yaadachiisa jedhe Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Rabbii isaa faarsee kadhatee, lallabni Rabbi irraa bahee, Rabbiin lallabee, yaa Muhammad irfa ra'sak, mataa ol fudhadhu, sal tu'ta, kadhadhu in kennamta, ishfa tushaffa, jaarrummaa tee dhaabbadhu, jaarrummaan tante illee ni aqbalamte. Mee takbiiraan, yaa subhaanallah, takbiiraan mee urrii tana Rabbi isinirraa haa kaasu. Mee takbiiraan, Allahumma najjina. Ummata lafa Rabbi sochoosu takbiiraan taha. Yoo da'awaa muhaadara caqasan, ala jiraatuuf misaajin Rabbi kee jiraatuun adda ta'uu qaba. Namni misaajin kee Rabbi jiraatu ifaa qaba, gammachuu qaba, nuura qaba. Kanaa miisi. Mee mar tokko takbiira naa jedha. Rabbi isin irra haa jaallatu. Rasuulli mataa ol fudhatee, ajajni itti baanaan mataa isaa ol fudhatee, jalqaba kalimaan inni dubbatu, yaa Rabbi sallim ummatii, yaa Rabbi ummata tiyya nagayaan naa baasi jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuuhiin hin dubban, Nabi Samuudiin, Nabi Saalihiin hin dubban, Huud hin dubban, qawmii Nuuhi hin dubban, Samuudii Aadii hin dubban, ummata Nabi Ibraahim hin dubban, ummata Nabi Luuxi hin dubban, ummata Nabi Ayyuub hin dubban, Yuusufiin hin dubban. Sallim ummatii, ummata kiyya najaa naa baasi, ummata kiyya naa baasi yaa Rab. Subhaanallah, ufii yaadanne bar, Nabi Muhammad nu yaadate nu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Heeyyama godheefi Rabbiin, jannati Rabbii baname, laakiin nami marti siraaxa irra haa bahu jedhaan Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Siraaxa jechuun shiggiree caala qarqaba, rifeensa mataa caala qallata. Beek, akka hujii keetiin irra dabarta, akka iimaanni kee jabaa taheeniitiin irra dabarta. Fayamurru awwalukum kalbarqi jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jalqabni keessan, nami karaa san irra bahu ka iimaanni isaa jajjabaa, akka hangaasuutti irra bahee dabra. Hangaasuu. Abi Hureyraan waqta san bir jira. Yaa Rasuula Rabbi, bi abii wa ummii, yaa Rasuula Allah, ayyu shay'in kamarri albarq, yaa ergamaa Rabbi, akkamitti namni akka hangaasuutti irra bahee dabra jedhee Rasuula gaafate. Jennaan Rasuulli akka jedhe salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi, yaa Abaa Hureyra, alam taroo kayfa yarji'u. Wayamurru wayarji'u xarfata ayn. Ati hin garree yaa Abbaa Hureyraa, libsu ilaa badee hojjum sun badee hojjum sun deebi'e hin agarree hangaasuun akkasii miti. Nami iimaanni isaa jajjabaallee waan qarqaba san irra haguma hangaasuutti irba hedama. Isum gama ejju farka. Iimaan akkasi Rabbi isin haa kennu. Iimaan akkasi Rabbi isin haa kennu. Kalammeessoo kamarri riix akka qilleensaatti irdama. Ka sadeessoo kamarri xayir akka shimbirreetti irra. Ka afraffaa wa ashaddi rijaal, gurba akki malee ce'uu danda'u akkasitti irra dama. Miishoo nama tokko gad dhufu. Laa yastatiicu sayra illaa zahfa, deemuu hin danda'u, udduun lafarra shorronqata. Siraaxii sun nyaatee fixee cicciree irra siqa, nyaatee fixee ciccire. Hattan wa fi haafatay siraax, moggaa siraaxi, siraax moggaa karaa qalla sun gubbaa ookoo jir, kalaaliib mucallaqatun ma'muuratun biakhdi man umirat bih. Ookoo meetanii takka jirtu san, ookoo muka kan hin ammoo ookoo ibiddarraa uumamte. Ookoo takkana jira. Ookoon kunini famakduushun naajin wa mukardasun finnaar. Nama Rabbiin qabi jedheen hin qabu. Nam garii qabdee foon irraa buqqiftee irraa fakkatee gallakkiftee namisaa madaahee itti dhaabate. Garii ammoo wa mukardasun finnaar, qabdee ibiddatti darbatti. Abii Hurayraan akka jedhu, والذي نفس أبي هريرة بيده، ربي نفسين أبا هريرة أركا إساجرتون كخده، إن قعر جهنم ل70 خريفا. qileen jahannam waggaa 70ti jedhe. Subhaanallah. Okkoo sun darbee deemsa waggaa 70 jahannam kee gaddeema. Bakki an deemuuf asii bakka sanitti watursalu al-amaanatu warrahim. Qaraabaa akki namaa godhee Rabbiin, akki namaa bif nama kan itti tolchee, qaraabaa maqaan isii qaraabaa beek, akki nama kana godhee siraaxirra dhaabbate gar bitaa. Amaanaallee akki nama tolchee gar mirga dhaabbatti, kara qalla kan dhaabbatti lamaanu. Nami rakkoon isaa amaanaa tahe amaanaan sun hin dabarsitu. Nami rakkoon isaa qaraabaa taate qaraabaan sun hin dabarsitu. Subhaanallah. Yoo tachi gabbaate amaanaa namaa qabaatte, amaanaa Rabbi qabaatte, amaana sanittu jahannami si darba, hin dabarsitu. Nami rakkoon isaa qaraabaa, ka qaraabaa addaan kutu, ka qaraabaa diigu, ka ollaa balleessu, ka gosa isaa balleessu, ka makaa xureessu, ka haadhaaf abbaatti jallate, ka ummata isaanii hin laalle, kulleen qaraabaan isaan dabarsitu. Ni heeyyamtuuf, qaraabaan hin dabartu jettiin, siraaxa irraa gad hin buutu jetti. Subhaanallah. Idan warra najaa bahu Rabbi nu haa godhuti. Warra nagayaan bahu Rabbi nu haa godhuti. Nabi Muhammad siraaxa sanirra dhaabbatee, "Yaa Rabbi sallim ummatii, yaa Rabbi ummata tiyya nagayaan naa gad dabarsi, nagayaan naa gad dabarsi," jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Idan obboleeyyan, amaanaan jabduudha. Amaanaa waan xiqqoo tokko hin sehin. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam, "Arba'u man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa." Namni wa afur qabu munaafiqa qulqullu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namni wa afur qabu, namni wa afur qabu munaafiqa qulqullu, munaafiqa qulqullu. Tokkoffaa, waan afraan kan keessa mul'atu, tokkoffaan, idha tumina khaana. Yoo namni isa amanu nam khayyaan, nam gana, khayyaan namatti hojjeta sun, namni sun munaafiqa. Lammaffaan, idha haddatha kadhaba. Yoo haasawu in kijiba. Nami haasawu isa kijiba ta'e, ammaan tan bar kijibsiin hin jedhani, afaan dira dubbadhe beeytaayi, kijib hin jedhan. Am kijib hin laaf, afaan dira dubbadhe. Afaan dira dubbadhe jechuun bar kijib jechuudha. Bifaan ta'e afaan dira dubbadhe. Afaan dira dubbataati kijibsiin jechuudha. Rabbi najaa nu haa baasu. Maqaa cheenchame malee dubbiin ta duriiti. Lama lamimeyyo. Sadeesooni wa idhaa khaasama fajar. Nam munaafiqa wanni ati beektuun ka sadaffaa yoo namaa wal dhabu haqqii irra gor. Yoo namaa wal dhabe wal himatan dhufanii am namni wal dhabe wal himatu. Yoo wal himatan waan sila bu'e sun hin himatu, dubbii midhaafata. Akkan na tolchanii, akkan na tolchee, achi na qabate, achiin dagabbahee in shoobsatam, shittootti daree soodi kee buuse shoobsee as kaa'e. Sila nami mu'mina waan namaa wal dhabe sun akkuma isiin jirtu suni sii hima. Ufin balleessa qabaate, balleessa qabaachuu baate, waanum ji'a sun sitti hima. Laakiin nami munaafiqa yoo namaa wal dhabe itti darab, dubbii itti darata. Hattan waan dhibii dhiisi, nami har'a namaa wal dhabee wal dhabbii waggaa dabartee kaase sullee munaafiqa jette ulamaa'i. Subhaanallah. Akkami kun? Har'a namaa wal dhabdee hin baratte. Tagannoo bee fagoo wal dhagayan. Fagoo walitti araaramanii bee hin barattee miti. Ganno nanaallee ganni dabre kaallee akkan na tolchite, ganni ittaan kaallee akkan na goote ee jedhan. Heyhaata heyhaata limaa tu'aduun. Nami waan durii irra wal dhagayanii si caafi irra walii dabar walii lakkif jedhanii wal dhabbiin aareettii yoo kaate, ta irratti walii araaraman sun yoo kaafte, beeki ati munaafiqa. Alaama munaafiqa sadaffaan, afwan, afraffaan, wa idaa caahada gadar, yoo baallama seenulle in diiga. Namni munaafiqa yoo baallama seenu in diiga. Min alaamaati munaafiq. Munaafiqa jechuun bara ma'anaan isii maal? Munaafiqa jechuun nam kufri dhokfatee gubbaan islaama fakkaatu. Suniin munaafiqa jedhan. Afaan Araba keessatti munaafiqa jechuun naafiqaa irraa fuudhame. Naafiqa. Naafiqa jechuun boolla tuqballaa beektu. Tuqballaa beektanii? Tuqballa ka akkan cee akkana ta'u. Ni beektan si'a. Naafiqa. Naafiqaan boolli isaa. Tuqballaan kun boolli yoo qotatu aadaa isaa keessatti boolli qotum qotee, qotum qotee, qotum qotee, qotum qotee achii ol baasee, ammoo afaan ittiin godhu ol shaakee fula ededa wayii callaa hambise. Hojja achii wagarreeban gabbaqatee as mataan ol dhahee keessa baqate. Boolla tokko balbaltii isa tokko, laakiin balbal keessaa jira kan inni mataa boolitaan jalaan qotee afaan ittiin banu biyya xiqqoo tokko irratti hambisa. Qotee eded hin beetanii miti kaayoo akkan dhawan keebbu. Yoo achii wagarreeban bofii wayii, bineensi wayii garreebu kee baqatee achiin mataan dhahee keessa ba'a. Naafiqa jechuun afaan tokko ka afaan biroo of keessaa qabu jechuudha. Nam gubbaan islaama ka afaan isa islaama ka afaan biroo of keessaa qabu. Suniin munaafiqa jechuun. Achirraa fudhatan lugaa Arabaa keessatti. Idan nami amaanaa hin jabeessine munaafiqa. Gaafa rasuulli keenya du'aa jiru, alayhi salaatu wassalaam, kan Nabi Muhammad addunyaa irra godaanaa jiru, Jibriil itti gad dhufe. Rasuulli duutii itti jabaatte. Ruuxiin fuudhan. Addunyaa irra dhukkubbiin jabduun du'a. Addunyaa irra dhukkubbiin akkaan jabaattu ruuxii namarraa fuudhan. Dhukkubbiin san caaltu hin jirtu. Laakiin ruuxiin nama mu'mina yoo fuudhan dhukkubbiin isii haguma xuuxiin ciniintuuti. Rabbi nu haa qooduuti. Rasuula duutii itti jabaatte Jibriiliin gaafate, malakul mawtii gaafate. Yaa malakul mawti, akkuma na jabaattu kana ummata kiyyallee jabaatti jedhe. Jennaan ati nabiyyi jennaan sii rahmanneeyyu ummanni kee kana caala jedhe. Jennaan ka ummata kiyyaa jabaasan irraa qota nisfii isaa naa gaffidi, ummata kiyyan naa laafisa jenne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhaanallah. Dhukkubni san naa gad dabala, naa gaddara, ta ummata kiyya diqqeessa. Bakka sanitti Jibriiliin, yaa Nabi Muhammad, gaafii duutii nama jabaattu, ka duutii namatti ulfaattu, ka du'a fuj'aa, ka dingata namummaan dheeraan olejju oli kaaru, ka an cufti nama feete akkasumaan dabran, ka an cufti nama ajjeeftu. Ka xuuxiin nama ciniinte nama ajjeeftu. Zamanni sun yoo dhufe duuti dhukkubbiin isiin jabaatti jedhe Jibriil alayhi salaatu wassalaam. Gaafas yoomi jedhe Nabi Muhammad. Jennaan gaafa wanni sadi addunyaa irraa fuudhamte jedhe Jibriil. Riwaaya biraa keessa waan afur jedhe. Tokkoffaan yoo dhugaan bade, haqqiin yoo dhugaan bade gaafas jedhan. Gaafi qiyaamaan dhiyaatte. Gaafa dhugaan badde. Baddee mi har'a afaan dheeraati dhugaa. Akkasii miti. Dhugaan baddee jirti. Lammaffaan idaa guyyaati amaana. Yoo amaanaan badde, namni wal amanu yoo hin jiraatin. Gaafa amaanaan addunyaa irraa fuudhamte. Sadaffaan idha imtuli'ati al-ardu bil khiyaana. Gaafa addunyaan khiyaanaan guutamte. Ka jaarsi arri isaa waan gurraatti dibatu. Ka mata isaa waan gurraatti dibatu. Ka gurbaan iyyeesaa ka waan tokko hin qabne mobaayilii inni deemuuni ta ajaa'iba gaarii biyyaa jalatti bichaa ka'u. Intalti biyya laalte taajira beeket kan malee wal sossobiina wal sossobaati. Wallaahi hayyee. Har'a addunyaan akka jirti beek oroos dhahanii kootii ergisiifatan, kootiin beektaayyu shoobaan jiru gurbaan namni marti ilarraa muki ajiiba hagamiin bittedha bar yoo kanaa kireeffatee dhufe jiru. Yoo addunyaan khiyaanaan guutamte, kan namni wal khayyanu, kan namni wal sobu, gaariin ati agartu kulleen kii hin agartu jedhaan intal beeksimu dhaafi fuudhuu fedha. Gaariin kulleen kii, minni kulleen kii, bolooti kun kii beek zero homaa hin qabu. Gaafa khiyaanaan dhufte, khiyaanaan diina keessa dhufte moo nam keessaan baaxilaa fi khuraafaataa fi xurii qabu, ka gubba isaatiin wayaan isa nadiifa, imaamaan isa nadiifa, shaatiin isaa, sirwaalli isa nadiifa, sunnaan irra mul'attu, ka akkana keessaan ammoo beek akhbathu naas, fokkataa namaati. Badii inni halkan keessa dalagu Rabbi malee namni biraan beeku. Gaafa addunyaan khiyaanaan guutamte qiyaama eeg sadi. Afraffaan gaafa Qur'aanni addunyaa irraa fuudhame. Lal Qur'aana illaa rasmaa jedhe Jibriil. Gaafa Qur'aana barreeffama malee Qur'aanni hin jirre gaafas qiyaama eegedha. Qur'aanni kun amma barreeffam callaa jiraami. Akhrisaa wa jira. Jibriil akkana jedhee Nabi Muhammadin salawaatullaahi wasalaamu. Lal Qur'aan illaa rasman wala al-Islaam illaa isma. Qur'aana barreeffama malee ka biraa hin jiru. Islaamummaa illee maqaa malee wanni biraa hin jiru. Beekanii jira. Yaa nama guyyaa iida qofa salaatu. Nami ummanni Islaama kaardha gaafii inni salaatu gaafa shan calla. Hedduu isinii hima gaafa shan, gaafa taaziyaa tokko, oroos lam, soom sadi, gumaat afur, guyyaa hiriyyaa isaa waliin jiru. Guyyaa hiriyyaa waliin yoo saahibii isaa weesseeffataa min ceera maal ta'a? Weesseef isum janaaba qabu. Ka wayaan isa ficcaan qabu. Isu suni tamma hiriyyaa isaa waliin jira, ceeree bakka of kaa'u hin qabu. Am weesseeffadhi ka. Namni har'aa waqtum kan shanan salaata. Yeroo kaan oduu hin qabu. Idan amaanaa Rabbii haa jabeessinu, amaanaa Rabbii haa eeggannu. Amaanaan Rabbii qaaliidha. Namni amaanaa qabu wama itti nafne. Udeyfata min al-Yamaan saahibu sirri Nabii sallallahu alaihi wasallam. Udeyfa ni beeytan. Nabi Muhammad maqaa munaafiqaa bira kaaya. Maqaa munaafiqaa. Ebel munaafiq, ebel munaafiq, ebel munaafiq. Ismaani nam biraatiin hima. Saahibu sirri Nabii salawaatullahi wasalaamuhu alaihi. Umar ilma Khattaab birga dhufee, yaa Hudeyfa kiyya, Rasuulli war munaafiqaa keessan maqaa na dhahee jedhee gaafa. Umaritti uf shakka. Umar beekuuf shakka. War munaafiqaa keessan maqaa na dhahee Rasuulli jedhe. Hin dhoofne. Ati keessa hin jirtuu jedha. Guyyaa tokko Hudeyfaa mana isaa dura taa'u namni wahii itti gad dhufe. Namni wahii Hudeyfaa gad dhufe, yaa Hudeyfa, amaanaa wahii si bira keewwadha naa qabi jedhe. Amaanaa taan fuudhachuu dide, qeebaluu dide. An zamana har'aa nama amanu hin qabu jedhe. Illaa fulaanan wa fulaana. Ebeluuf ebel malee nam lam calla maqaa dhahee nam tokkollee ka amanu hin qabu jedhe Hudeyfata min al-Yamaan. Radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Hudeyfaan gaafas nam lam qubaan hisaabe ar'i yoo nu arge maal nuun jedhe sila. Ar'i yoo arge maal haa jedhu. Wallaahi Rabbi najaa nu haa baasuuti. Dhanbii teenna kullee Rabbi nu haa araaramuti. Badii teenna Rabbi nu haa lakkisu. Yaadaa fi muraada keenya Rabbi nu haa gootu. Amaanaa qalbii teenna keessa Rabbi nu haa kaayu. Ollaa keenya keessa Rabbi nu haa kaayu. Ummata amiin jedha. Maali dhiibbii na hin geettu amiin. Lakka amiin jedhi. Si wayya amiin jedhi. Aamiini teessan ta malaayikaatiin Rabbi walitti isin haa qajeelchu. Ollaa keessan kana ollaa amaanaa qabu Rabbi isin haa godhu. Ollaa yoo ulamaa'iin gad dhuftee ziyaartu itti baafatanii masjida bakka walii taa'u dhaban ka ajab nama jechisiisu Rabbi isin haa godhu. Lamiin jette moo amiin jette? Amiin amiin. Rabbi isin haa milkeessu. Shabaabaa fi ijoollee xixiqqoo tana kullee Rabbi nu haa gurguddisu. Khayrii irratti Rabbi isin haa guddisu. Umrii barakaa qabdu Rabbi isin haa kennu. Ibaadaa barakaa qabdu Rabbi isin haa kennu. Jireenya keessan sa'aadaa Rabbi isin haa godhu. Du'a teessan shahaadaa Rabbi isin haa godhu. Teessoo teessan jannatul firdoosi Rabbi isin haa godhu. Amiin jedha. Masaajida kana Rabbi isin haa nuursu. Isin kami caala ka gargar wallaalan Rabbi isin haa godhu. Qabeenya bahrii irraa waraabbatanii hin dhumne Rabbi isin haa kennu. Ifaa gaara irraa mul'atu kan namni marti laalee argu nama islaamni abdatu bakka isa namni nu bu'u hin jiru ka islaamii jedhu Rabbi isin haa taasisu. Duniyaa islaamni irraa fayyadamu Rabbi isin haa kennu. Masaajida Rabbi warra ijaaru Rabbi isin haa godhu. Nama islaamni khaddamu Rabbi isin haa godhu. Gurbaa hin fuudhin intala sii yaaddu ta siif yaaddu ta deessu ta si bira gatteettu Rabbi si haa kennu. Intala hin heerumin ta badaa haadhaaf abbaa isii jirtu Gurba hin aarsine, ka hin daarsine, ka isi bira dubarti dhibi hin faarsine Rabbi haa kennuuf. Isini kulle Rabbi isin haa milkeessu. Yaadaa fi muraada keessan Rabbi isin haa gootu. Jireenyi sa'aadaa Rabbi isin haa jiraachisu. Aamiin. Qur'aana Rabbi isin haa obaasu. Amaanaa Rabbi nu haa kennuuti. Yaada keenya Rabbi nu haa guutu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaadiin diqqoo du'aa nu tolcha.